Karoonaa vaayirasii amma nama qabu kana. Makroona moo koronaa jaansa? Ameerikaatti nama 6000 qabame jedhani asitti yoo sharafamu meeqa ta'a? Fincaan na muddee. Si jeqee? Ee. Lubbuu isii sagalee keessa seente tana maraattu. Qunxurii ayyaluu tokko maal jedhee? Qunxurii isii maal jedhee qabadhee? Aloo ayyaluu. Qunxurii. Ayyaluu miti. Okay, dhiifama. Akkam dubartiin natti baay'attee lakkoofsi jaraa wal jala tattare. Rabbii kiyya akkana guddii na gootee alaallee wallaalamee seenaa. Haati meeshaa kiyyaa bageessita. Wallaahi kanallee ofirraa sagalee isaa qannasee maali wanni godhan sun? Daayilentii immoo maayilentiidha silla maqaa isiin beeku. Akkanatti shokoysinee galee jira. Jaartii wallan dhabsiisin nashaan kiyya wanni kana bitee na ergeef akka namaa tankoloojiidhaan badhaadhi tankoloojiidhaan jiraadhu waan naan jedhe galee jira. Haadha nashaa kiyyaatiif wallan dhabsiisin yoo sitti dawwalan suuta iji sagalee qaqqabadhu akkanaaf seentaan hin baane. Ishee akkanaaf seentaan hin baane dara. Yookiin ilaala. Amma sitti ni muudamsitti. Kara manaa deemaa jiran dubbatin. Ayyalus taate massaluu wanni takka narratti hin dawwalinaa itti na himeti mobaayilaatii. Haati nashaatii ana eegaa jirti. Gara manaa deemaa. Ee abbaa nashaa. Gabaa. Oo abbaa nashaa. Akkam yoolti? Seenaa. Nagaa. Fayyaa. Jirta? Fayyaa. Maal mana akkanumatti babbareechite kaa? Ee. An haa bareedu bar jaartii matiyya bareedduudha. Oltiin maaltu fakkaata? Hin taa'u Bareedaadha. gad deebi'uu fedhaayyuu moo wanni nyaatan hin jira? Ni jiraata. Hin jira? Ni jira. Maal akkana sirraa bareedde sirraa bareedee jira. Qoottu mee hin achi hin deemin saalfatin maal saalfat? Saalfatti saalfatin an abbaa wadaa jetteeti miti maal ta'an? Kasiin jedhu har'a hojiin akka malee duuda kana qabu. Kauna godhaa oole. Haa dadhabu bakka keessa. Hin dadhabin hin dadhabin. Oolaan haa dadhabu bakka keessa. Barsi qabaaf ooluu tiyya keessa daratii dhiibee deema. Akkasiiti yoo waa jiraatan waan haa godhiiti. Ni jiran taa. Sila jaarsa kee kana rabbiin akkanatti bareechee shamarran rakkattee bara. Meeqan lafa dhahe har'a kanarratti? Bar dhugumaan bareeddanii sanumaaf isin barbaadani. Shamarran meeqan lafa dhahe abbaa abdaa takka fa'aa osoo lolaattu lolama keessa jiidee an akkanatti rabbi osoo na bareechee shamarran rakkisuu baate manaa gadi bahuu ceemaa Bar jira. isinuma kanaatu hedduu takka bareeda. Naa jira. Akkasitti mee amma deemiti waan hin jiru naa laali. Eeree waa nyaata dalageetiin taa'ee si eegu jira beektaa? Rabbi ayya. Gabboo haa taare. Es? Gabboo haa taa'u. Maal abbaa wanni kana qarshii kuma meeqaan mucaan biyya Ameerikaa moo achirraa nu ergee akkamirra ta'a? Wallaahi haa galatoomu. Haa galatoomu, umrii isaa Rabbi rabbi haa gahu. Nashaa kiyya rabbi bakkaan haa gahu abaa inatti kaafe. Bakkaan haa gahu. Hin boo'inaa bakka amma. Namaa ol na godhe bara. Manumatu baala keedha malee. Hin boo'inaa hin boo'inaa. Dhiisee deemu waan nyaadhu na laale. Hin boo'inaa hin boo'inaa hin boo'inaa rabbi umrii isaan haa dheeressu. Kasi naa kenne rabbi waan maal narraa hambifate. Lottoo baati jedha. Mee deemu waan nyaadhu na laale amma. Deemi waan nyaadhu na laale. Akkasitti mee deemu. Hin boo'inaa hin boo'inaa bakka jiranitti rabbi umrii haa dheeressu. Naa dheeressu. Rabbi fayyumatti haa ta'u du'a amma goonaa fi gabboo haa taare. Maal salaata? Salaata maal salaataa du'aa gootaaf dinqichuun deemu. Salaata maal salaatti du'aa gootaaf. Yaa boo abbaan shaagaara dhugaa dubbanne anumaa miti yeroo dakara salaataatu isin fidde. Haraa rabbiitu isin fidde. Kiblaa beektaa amma kom kiblaa beektaa amma kiblaa maal beektaa miti. Salaata itti. Maan beekaa yaa abbaa nashaa. Amma gabboo mataa Waa guddaa. baay'inatti kaaftee na bochifte. Baraanis maa wajjin ba'uu jira. Gabboo Gabbaa siin mataa. qabu goydeerta maal gabbaa miti. Kana irra hin taa'in siin hin jenne. Atuu irra hin taa'in. Tun kodaan asirra taa'etti waan namichi qarshii daalaaraan bite jedhee bara daalaaraan beektu daalaa. Duuba haga nuti lubbuun jirru ittuma fayyadamna jeeti bareeda. Daalaarri takkittiin as birrii teenne tanatti meeqa akka taate beektaa? Meeqa taati isheen? Meeqa? Taa'i kaa kottu. Maal beektaa miti salaata beekatti. Ishee amma akkasiin jedhu. Abbaa Hussein takka irraa re'ee wayii du'e. Re'ee sanillee dhaqee hin eebbifnee fi korbeessi. Ni du'e moo ni dhaleettarre. Maal godhate tun qotaan korbeessi dur dhala. Hin du'e rabbi isaa. Adda adda jirachuu yaatani. Laa abbaa du'e. Korbeessi sananii duraanumaa hin jaaladhu. Awwaaluu firee. Maal korbeessa awwaalanii sila aadaa Oromootti. Maal firaa godhuuf deemtan? Laa korbeessa san duraanuma jibbaa inni na fakkaata beektaa korbeessi sun. Hussein Hajaanoo kaas duuba kana beektaa. Areeda gadheerata. Dheeraa sana. Areeda dheeraa isuma na fakkaata namicha san duraanuu hin jaaladhu. Hussein san jibbaa. Akkasitti dhaqee korbeessa sanillee eebbisaaf korbeessi sun gaaf tokko qamadii tiyya nyaatee abaarsuma kiyya lafaan dhahee natti fakkaate ati sanallee hin dubbatin. Hin dubbatin. Duba baga du'e jechuun ni deemta waati. Ani amma fakkeesseetuma kokkolfee rabbi bakka si haa buusu jedhaan kaa maal godha ka du'aa'iin kiyya naa qeebalte. Rabbi bakka haa buusuufi. Akkasii nasha wayii si dawwalle. Naan dawwalle akkamarraan tana isin hin dawwalle. Hin dawwalle silkiin kiyya guyyaa akkuma muuziqaa Haji suuqii Haji Muktaar takka qadadduuf kiisinetti isa dawwalee ani maal dubbisee beeka isa dawwalee nama biraa dawwalee silkii kana illee seeraan jabeessi hin qabi hin qabna seera. Ni silkii wanta godhan san isaa maali maal jaaniin maqaa ishiidha. Ani maaliif beeka garuu qadadduuf Akkuma godhan hin beeku baran. Inni isa dawwalee bakka silkiin Ogguma inni dawwale faayoo jalaa kaasne taate malee akkuma godhan takkaa hin beeku. Hin beeku ani amma qadadduuf isa malee yoo inni dawwalu hin beeka maal jetti beektaa qadadduuf jetti wanta Nama san isaa naa gara. qofa akkas ta'a. Nama biraatiin kennu lakkoofsa kennan beektaa. Nam tokko hin dhoqqadha yoo namni na gaafatu. Ni fakkaata. Alhamdulillah baguma fakkaatan si bichaan naan jedha. An bara gaafuma si fuudhu daaktara meeqatti dhaqee nama rammadee jedhee ni mijatti sana. Daaktaroota alaa bebbeekamoo karaa Addis Ababaa kana Finfinnee karaa Adaamaa kana daaktaroota biyya alaa. Adaamaallee biyyuma alaatiin Biyya alaati isa? Alluma maalirraa fagoo jirti? Yoo hin ta'in natti himtu ani jaarsa keetii maal narraa salphatta? Biyyuma deenya suni. Deemna iddoo. Doktoroota sanitti amma akkasiiti. Meeqa korbeessan gaafadhaa fi. Mee hayyee gabboo haa ta'a nyaata nyaattaniiti. Dhuma isinii wajji deemna. Maal? Bakka taziyaa mosee moo namni hin duune korbeessaa du'e. Sila ati taaziyaa korbeessa du'eef gilgilitti harcee naqattee na duuka wadda. Taa'ii mana keessa abbaa kee deemtaa miti ana gaafate dhufa. Amma wanni nyaatu yoo jiraate naaf ijana baay'ee na aarsin sitti aarsu. Hayyee gabboo haa ta'a. Isin aarsu akkamittiin isin aarsa jetteeti gabboo haa ta'a. Bu maaliif bu'ama? Wanni fedhe haa dhufu malee asirraa hin bu'u nyaata naaf. Ela abbaan fedhe yoo barbaade namni fedhe haa dhufu asirraa gadi miti. Ayyoo asitti isinii hafe malee duuba akkanatti eessanii nyaachuu hin dandeessan. Nyaata fidin bu'a. Hayyee. Akkanatti osoo dhahanii qodaa anaa bu'a hin bu'a ta'etti. Sirratti fuudhaa qoyam. Abbaa keemi. Baatii si haa dabarsu asii. Lakkoofsa ayyaluu tokko hundi isaa meeqa? Ambassa. Aloo ayyaluu tiyya. Sin daganne maal si dagadha duuti na haa dagattu. La sin daganne. Hojii biizii na godhe ooluu takka illee kaleessa ittiin geessine isii geessee dhufaa jira. Si fuudha sodaa takka. Nan beektu, ana ganda kana keessa bareedinnaanis ta'e, dhaabiidhaanis ta'e, deemsaanis ta'e ana tokkoffaan. Dhiirri biraa si bira hin geettu ayyaluti. An jaartii kana dura fuudhee hin beeku haarawaa. Si fuudha. Si fuudha. Maali kuni lakkoofsi biraallee dhufe? Ayyalu. Achi tuqi bee bakka sani bakka si biraa tuqi waatu natti wanni jedhaa jira. Tuqi. Baala barratti dabalee jeeqan. Ta'e bitu immoo. Halo. Indaga. Masaluudha. Masaluuti yaa masalu. Nagaa. Jirtaa? Maal kaleessa osuma si ilaalu na bira tartee bara obboleessa keessa waliin jirta obboleessa kee ol qajeelaa kottoonfataa san. Maal itti himi akka ani boksan nyaate akka ani nama meeqa karaarra cibsee dhufe itti himi. Maal olii gadi ijaan dalgatti kana ilaaluufan. Si fuudha jedhe malee qabeenya isaa zarafa jedhe ani maal ilaala miti. Jazbaa sun. Obboleessa keetti himi dhoogi yookiin si fuudhu yookiin irraa dhoogi. Nyaanni hin geenne maa natti as deebita? Harka qullaa. Nyaata oomishatti hin jiraati. Gabboo haa taagaa. Haa dhiqadhaadha. Harka dhiqadhaa? Harka dhiqadha. Ayyee deemti dhiqama. Wayi shinti beetii seenaaree. Harka dhiqachuuf moo? Eega. Maali shinti beetitti harka dhiqatan eebbo? Qodaa. Baay'ee jaalatu. Silkii kaayyadhaa deemaaree maal anas an tuquu hin beeku. Tuttuquu eessa beektaa miti ammallee hin baratin. Tuquu hin beeku kaayaa deemaa. Harka dhiqadhaa? Harka dhiqadhaa. Kaayatti illee fedhaadha qopheessi baay'ee. Ayyee ayyee. Sabbaa waan kana akkanumatti beeksisanii eessa kutan hin dhaga'ame jiru. Akkuma isaan itti daleessisan hin beeku. Asitti janajjanuu na dhorgite eessa dhaqee makkoo fi faaxoon dubbisa. Mana fincaaniiti immoo achitti bareeda mana fincaaniitti. Qunxurii jala baafadhee qunxurii makkoo, qunxurii faaxoo, qunxurii masaluu mana fincaanii dhaqee janajjana. Tuna isaatii jechuudha. Asitti malee achi keessa taa'ee yoo baase na dhageetti. Abboo nashaa kiyya rabbiin jannatuma keessa si haa kaa'u. Mana bareechee bar mana magaalaa dhaalaa dhufee mana biyya kanatti. Mana bareecha abboo rabbi jannata keessa rabbi si haa kaa'u abboo nashaa kiyya. Maal abboo barzaafii keessa deemuu dadhabne. Amma silkii kiyyaan jira. Baay'ee baay'ee. Teessummaan halluu isheen tokkollee kan hin tolu. Nashaa kiyya rabbi fayyaa haa kennu. Sagalee isiiti moo? Tiyya, fayyaan kee Rabbi sii haa kennu fayyaa. Mana kana manaa tolchite. Jannata addunyaa keessa na kette. Kaasi. Hin kaaftu isin sagalee itti ergaa qaba. Eessa tuqe dheengaddaa, eessa tuqe naan jedhe sagalee sana. Tuma dawwalaa waan akkana ta'e kun. Makkoo. Makkoo tiyya tambeeni rakkoo. Nagaa na qabdaami? Nagaa si qaba maal kunoo. Mana siin jedhullee ijaaradhee geeffadhee. Yes, manni kiyya biyya kana keessa hin jiru. Manni kiyya jalaa gubbaan bakkee akka keessanii barzaafii keessa deemuu, asiin montirii usiin jala deemuu, asiin mana jeelaan jala deemuu dhiifnee jira. Manuma keessatti bakkuma rafnu cinatti mana fincaanii ajaa'ibaa katankolojiidhaan badhaadhe. Kasaniitti deebina. Sagaleen maal waati si bira jira? Mucaa dheeraa qotaa santu si bira? Ayyee, sagalee si ergaa karaa waa minaatti maalaatti jettan maal cichiin sagalee si kaaya dhageeffadhu. Ayyee, rakkoo hin beektu akka abbaa qabeenyaa ta'e, akka mucaan kiyya biyya maaliiti, uummata adii kana biyya maaliiti, biyya san jira, achuma jira. Sagalee si maali? Bahaaree, maali sa'aa takka guutuu hambaabuma keessa teessanii? Sa'a 20 yoo ta'e mana fincaanii kiyyaamti kun. Ay, mana fincaanii wayi mataa keetii qabdaa? Akkana akkanatti wal tuffanne deemte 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 hamma mana irra dhufuu galte, mana fincaanii dhufuu galte. Nyaanni isiniirra ni qabbanaa. Ish. Oi, daqiiqaa 5 naa kenni. Maal dalagaa jirta? Udu'adhee dhiqadhee. Hin kijibda. Abboo, ani salaata rabbiitiin kijiba. Udu'adhee baha sitti himama. Deebii fadhee. Hin cinqamte? Ee. Oi, ana cinqamu. Anu cinqaa keessa jira. Maaltu ni falfaltu? Oi, abboo, rabbi sodaadhu koi. Ani si eegutti hin jira bar. Maal taatee yoo na eegda dhaabbattee daqiiqaa? Nyaachuun barbaada. Mana fincaaniilee dhuftee Sa'aa takka guutuu hamaama keessaa maal daleeydan? Hin cinqamte? Ee. Maal? Oi, Fincaan na cinqe. Maal taate? Fincaan na muddee. Si cinqee? Ee. Bakka daqiiqaa kana. Daqiiqaa tokko isheettu sa'a 2 taa'uuf deemta. Firaasha sii fiduu? As keessa rafaa? Ee. Bareeda sunillee. Yoo irra wayi. Firaasha jette? Ee. Bilbilibsii wajjin qabadhu kottu. Bareedduu yaa, bakka booda walii bilbillaa. Keessummaa baay'eetu mana keenya jira. Amma fincaaniif dhaabatanii salaata oduu hawwachuudha. Ma isin dhufe isin? Allahu Akbar. Yaa. Dhuufuu isii sagalee keessa seente tana maraattu. Dhuufuun isii sagalee walii qabdatti bira geette. Qoyyoo ani qabee si tajaajila. Achas dhaabattee na gurgurta. Qodaa. Sana fincaaniillee dhuftee achiidhaa bira dhaabattuu eegalte. Sa'aa meeqa guutuu hamaama keessaa maal daleeydan mee isin? Sila ati amala duraan hin beekne isaa fiddee mana fincaanii gubbaa dhaabattee barii namatti tumte. Sa'aa meeqan isin eegu jira bar, firaashumaa fi makaddaa fideetu mana achi isinii kaa'u qofaan Sinuu laafi. bareeda osoo firaashumachi keettee siin Maal dalagaa jirtan garuu? Maal dalagaa jira akka dingata nashanatti dawalee Ameerikaanirra. Sagalee ergaafii jira. Mana fincaanii keessa immoo. Mana fincaanii keessatti na dawwa. Sagalee tiyya dhageekaa. Sagalee tee maal dhagaha dhuufuu tee dhagaha. Waan si ajaa'ibu. Dhuufuu tiyyaaf tee illee akka ittiin addaan beeku. Dhuufuu ayyaati Eessatti jedhee. dhagee? Kana maali kanaan itti erge kaa. Haaya. Wanni sagalee dhageeffatan tokko hin jiru. Achiin naa ergate. Yaa hasaarama. Na gubbaa dhaabattee dhudhuufta. Wayii. Itti ergee akkuma itti ergeen banee bira geette sagaleen tee dhuufuun tee bira geettee dhuufuu ayyaa akka taateen beekanaan jedhe sagalee balleessite na gubbaa dhadhaabatee tasarsaa Sagalee wal yaadee jira inni maa dhufuu dhagaa. Ati dhagaa baatirii dura taasan nyaatta kana gubbaa dhaabattee xiix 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 goggootuuf. Maaliin kolfin? Tun kolfin waan kolfanii miti. Amalli akkanaa sitti hin baratin itee. Ansuma qofaatu jira jee. Rakkoodha maal na gubbaa dhadhaabattee dubbifta sagalee. Ani sinuma qofaa jira seeti. Amma ana qofa maaltu jiru akka ani duraan amala akkanaa hin qabdu. Waa hin beeku ani. Amma dhuufuu tana faranjii meeqa dhagaa Ameerikaatti. Ameerikaatti dhuufuu si dhagaa. Dhuufuun Ameerikaatti faranjoota adii. Ni dhagaani. Maal dhageenyu jala qabaama. Wanti kun. Maali kana raadiyoon teenya keessaa duddu duddu. Sanillee godhatan bar faranjii waan namaa lafan buustu. Dhuufaadha nama itti erge sagalee mucatti erge kana faranjiin. Ilmoo tiyya gaammaan tanaa. Maaliif akkana na gootame? Alabboo ani korbeessi namicha reeffi du'e osoo hin geessin nama biraatu du'e jedhaan dhuufutte xaax maali? Kanatti illee dhuufin bareedaa miti. Qarshii qabdaa amma waan gabayaatti hin dhaytu. Hin qabu. Dinnicha tokkollee biti. Laangallee illee nu biti. Zamona wanni deemta biyya haadhaaf abbaa kee bira si argaa. Yaadee jirattee mi torba. Walumaa deemna haa. Ani maal godhe isaan bira? Horruu tana qamadii kana akkana dhiifnee deemna. Rakkoon qabu ijoolleen ni jiranii mi? Ijoolleen tamtu jira mucaan. Ollaatii fi hunduu isaaniitu ni jirani. Bareedduu tiyya. Namni ollaa akka ofitti namaa yaadu. Amma ila jeelaanii sun qamadii tiyya akkasi bareeddisanii waanne. Amma Ilmaan warra Faatumaati moo ijoolleen sun ni eegan hedduudha akka nama. Faatuma akka mana kana dhufte. Maaliif? Faatuma itti warratti hin jaalladhan Faatuma. Maal balleessan? Duraan wayitatii warra bira deemte si nyaata naa godhaami. Na ajjeeftee golte si jalaa nyaata naa goote. Akkamitti? Nyaatuma isiin naa fidde manaa baan argee guyyaa lammaffaa nyaata isiin hojjettee fiddu sun hin deebise. Anumaaf si akkanatti maa wal jaalatanii dabar. Altaan dhugaa si bira naaf si jarruun maal lamaan tun maa akkana ollaa keenya kana waan hin jedhan. Akkas taanaan hin dhufin. Hin dhufin? Hin dhufin? Gizee ati jirtu sanu? Hin dhufin. Gizee ati jirtu? Maal waan biraa wajji gootani? Laa ani moo. Ati na shakkuu kana moo? Isin hin shakkine egaa gizee isin bari hin dhufin manuma kanaa guzeettan kan. Ani. Qaalittiin nama guddaadha. Takka shamarran ganda kana akkanatti ol jedhee ilaalu akkana gad jedhee ilaala malee. Beekanii bareeddani. Gad jedhee ilaalaa bira tara malee ol jedhee ilaalu. Nutis dulloomu jirraanii beektanii dadhabaa jirra. Dulloomtee mataa harka lamaan hin geenne addunyaa tanarra dhalaan si geettu hin jirtu. Jettaniire? Jedheera. Bartanaafin isin jaaladha jechuudha. An tanaaf si jabeessaa mi maal? Bartanaafin hedduu takka isin jaaladha. An ammoo bara akka ganda kanaatti nama jaartii ofii kunuunsu mucaa ofii biyya tana malee biyya faranjiisa. Maal jedhanii? Ameerikaanii. Achi baafate naan jedhanii bara. Nama manaa siin baasu. Alhamdulillah sababa isaanii hunoo akkanatti afanne. Afannee kun amma daalaara kun daalaaraan bitan. Manni kun marti doolaara. Doolaara amma doolaarri takka ittiin bar biyya keenya kanatti qarshii Itoophiyaa kan 40. 40. 40 guutuu? 40 guutuu lafa birriin daalaarri guddiidha. Daalaarri bareeda amma deengadda mucaan Ameerikaanii irraa na dawwalee nashaan kiyya. Nashaa na dawwalee har'a bichaa naan jedhe magaalaa jarri jiraatan san keessa maali magaalaa na hin dagadhe achi keessa nama 6,000 qabame jedhe Ameerikaatti. Maaltu qabe? Nama kooranaa nama qabe. Kooranaa nama 6,000 qabame. Oo namni 6,000 Ameerikaa sun Itoophiyaa yoo sharafame meeqa dhufa? Koronaan sun doolaara. Maali wanni doolaara maali wanni jaraa martuu guddiidha wanni jaraa. Namni tokko yoo 40 sharafame namni 6,000. Qonni isaa. Dhiis. Dhiis. Ni jira asirra. Kaasirra. Nama Maaliif nan barsiisne qooyaa isin? Blackboardii fi bitadee nagaa. Chaakii bitadhutti achi deemtee bara meeqa jenne 6000 baay'isuu 40ti. 12,000. 6000 baay'isuu 40ti. Baradheettanii miti ree nuti takkaa mana barumsaatillee hin dhayne gaafa gisee teenyaa sani ni beeytanii nu ijoolleen nu fuutanii hisaaba isintu beekaadhaa. 6000 doolaara 6000 namni 6000. Itoophiyaatti gisees deebisa. Meeqadha? 60. Duuba afaan maa isin hidaman hin beeytanii? Bira gahe deemaa jira. 60 60 biliyoona 4 biliyoona 4 biyya keenyatti kana hunda qabu. Tujjaarra jeere. Maal kooraan nama tujjaarra taatee qodaan dhahanii gara. Maali inni sedha? Doolaaraan miti ka'eetu jiru. Nama daalaa nama 6000 qabu Ameerikaatti namni Ameerikaa namni Deemasi nama nu sharaftaa dhufan doolaaraan sa'u jira. Wanni achii martuu sharfaa kanaati. Dawwale. Eenyu dawwale? Mucaa. Nin dubbisaa. Kadir Hussein mucaa inni kana dawwale. Mucaa. Kadir Hussein eenyu maqaan isaa Hussein immoo as biraa kanan deebi'a. Maal barbaade? Natti ajame. Si barbaadani? Na barbaadan hin deebi. Kottaame. Maali? Sa'aatiin maaliif isin barbaadan? Beeloonnee dhuftee jettan bakka dalagaati mee kottaa. Maal? Taa dubbisaare. Waan dhageette? Maal dhageette? Laa wanta kan dhageenye taa dubbisaa. Waan dhageenne? Maal kan dhageenye? Eenyuun dubbisare? Warruma sirra dawwalee sana. Ati amala akkanaa yoo fide qodaa. Qodaan kun maal shakkita? Ana shakkita? Isin shakkeetu jabbaana shaa. Akkamittiin isin shakkaan? Amata meeqa hojii jiraachuu jira? Amata 20 meeqa? Sa. Akkamittiin isin shakka? Shakkan waan akkanaa? Amata 20 meeqa innaan amata 27 geenye. Geenne? Akkatti geenne naa rabbi beeka. Geenne geenne. Akkamiin geessa? Bareeduma geenne isinitti. Geenne. Geenne babaayee na yaadachiisinitti. Hin beektam. Ani waanuman isin jaaladhuuf hin jee malee. Na yaadatta. Anillee waan si jaaladhuuf. Waan biraatiif hin. Ameerikaan irraa na dawwalamee itti na waamneen kabajaa keetiif deebi'e malee waan biraa. Ameerikaan irraa eenyu isin dawwala? Maa na shan dawwalaa illee na dawwala. Nashaa jennaan anuu yaadeetiin jiraaniin dubbisaani. Akkasitti anis irratti faaxoos faaxoonnis akkas hin dhufne godhe. Faaxuma Jidduu bultii keenya seeti. jennaan adda nu baasuu barbaaddu isheen. Maal laa jette maal hanga? Ollaan nutti hin afaan beekanii miti. Gadda gadhiisiiti fuula sitti hirmaatanitti afaan uu baafatte. Umrii tana boodamu. Umrii maal nama dulloo fakkaata? Dargaggeessaa gammaa. Akkana godhati naa jennaan. Akkasitti ijaarsa keenya cabsin. Sababa keetii qonna keessatti darattee kiyya kana dhiibee gaara fakkeessee deema. Shamarran meeqatu wayita karaa orru ta'e garasiitiin baatu. Dib dib. Ani bari jaarsi kee. Dhalaa meeqa hospitaala jedhama sababa kiyyaa dhalaa 50 geette hospitaala ciifti. Mataa kiyyaa lafa dhoyti. Kunoo isin kana keessaan baatan. Dhiirri wama ol feesuuf jechaadha. Maal ree dhalaa 50. Bareedina kana darattii kana laaltee dhaabii kiyya laaltee. Dhukkubsatanii moo? Dhukkuba jaalalaaf diqqoodha jaarsi kee bara. Amma dulloome jettee nama kanan balleessini. Isiniin shakku bar duraan immoo. Har'aa miti. Walaloo ani waggaa 60 guutuu natti fudhatee si barreesse takka. Haadha nashaa tiyyaa yaa magaala collee nashaa fi ijoollee baay'ee ilmaan hedduu horre sirratti fuudhu yoomuu. Shi bareedaati sirratti hin fuudhu. Waa'ee kee yaadannaan lukkuun bareeyya hinaaffaanuu du'e baga taate tiyyaa. Kas ishee? Ee waan nu babbareednuufi. Akkasi hinaaffaanuu du'e baga taate tiyya. Akkasiiti walii daawwallaa. Eenyu wajji? Faaxee makkoo siin jechuu kiyya silkii sii bitaa. Akkasitti. Ee mucaa kiyya yaadi dubbisuun fedha. Haadha nashaa tiyyaa yaa magaala buna osoo buna taate takkumaan si una yoo si taate malee eenyu waliin bulu umurii tiyya guutuu ani faaxee haadha nashaa waliin tura. Akkasitti bakka deeme deeme rabbi si haa tiisu. Ayyee bakka koronaa vaayirasii amma nama qabu kana. Koronaa moo koronaa jaansa? Ameerikaatti nama 6000 qabame jedhani asitti yoo sharafamu meeqa ta'a namni sun? Abbaa Hussein takka irraa re'ee wayii du'e. Re'ee sanillee dhaqee hin eebbifnee fi. Ni duute moo ni dhalte? Hin duute, hin duute. Re'ee. Maal gabbaa miti. Kanarra hin taa'in siin hin jenne. Atuu irra hin taa'in. Atuu irra hin taa'in. Maal? Yaa bochini. Akkam. Wallahi dhaabatu jira nu qabi. Deemi.